Akkam jirtu nagaa keessanii damee entertainmentii paartii yeroo darbeerraa kan itti fufu paartii 18ffaa isiniif qabadheen dhufe innis waa'ee female genital cutting'iti. Female genital cutting jechuun dhagna qabaa warra shamarranii jechuudha yookiin dhagna qabaa shamarraniiti. Yoo isinitti tole like share subscribe gochuun dagatina. Mee kallattiidhumaan female genital cutting maayini waan jedhu xinnoo ishee isinii kaasa. Biyyoota Afrikaa keessaa keessumattuu naannoo Western Northern fi Eastern Afrikaatti yookiin immoo biyyoota dhiha Afrikaa akkasumas immoo kaaba Afrikaa baha Afrikaatti baay'inaan biyyoota 28 dabalatee keessatti geggeeffama female genital cutting kun dhagna qabaan shamarranii. Isaan keessaa immoo Somaalii keessatti parsantii 98 argama. Akkuma kanamma Djibouti keessatti illee parsantii 93 kan argamu. Egypt keessatti akkasuma illee parsantii 87 argama. Sudan keessatti parsantii 87 akkasumas Eertiraa keessatti parsantii 83 kan inni argamu. Keessumaa biyya Itoophiyaa keessattis akkasuma jira baay'inaani. Akka qorannoon yeroo dhiyoo agarsiisutti parsantii 68 ol parsantii 65 ol kan qabatan shamarran yookiin dubartoota umuriin isaanii waggaa 15 hanga 49ttidha. Akka UNICEF 2017 akkasumas immoo FPA kan jedhaman gabaasanitti jechuudha. Baay'inaan ijoollee shamarranii hanga umuriin isaanii hanga 15 hanga 49 ta'anidha kan baay'inaan dhagna qabamu jechuudha Itoophiyaa keessatti. Dabalataan immoo akka demograafiin biyya keenyaa yookiin immoo health survey report godhanitti baay'inaan Itoophiyaa keessa ta'anii biyyoonni dhagna qabaa shamarranii kana geggeessan kanneen akka Somaalii jiru parsantii 99 jechuudha baay'ee olaanaa. Akkasumas immoo Affaar yoo fudhattan 91%, Harariin yoo fudhattan 84%. Warreen kun baay'ee iddootti dhagna qabaan shamarranii kun baay'inaan itti adeemsifamu yookiin geggeessifamudha. Laala Somaalii yoo fudhattanii baay'inaan keessattuu akka aadaa isaaniitti hin hodhu qaama shamarranii keessa bahanii hin hodhama jedhu. Affaarillee akkuma kana tarii informationii naannoo sanaa yoo qabaattan bal'inaan itti dabaluu dandeessu isin ofii keessanii. Garuu baay'inaan kan inni keessatti argamu biyyoota kana naannolee kana sadanidha. Akkuma kana immoo Oromiyaa keessatti illee parsantii 76, Benishangul Gumuz keessatti illee akkuma kana parsantii 63, Amaaraa keessatti parsantii 62, akkasumas naannoo South Nation Nationality and Peoples Regional State keessatti parsantii 62dha. Baay'ee olka'iinsa kan qabu also high jedha. Inni kunis olaanaadha. Akka warra Somaalii Affaar Hararii yoo baay'achuu baateyyuu inni kuniyyuu baay'ee olaanaadha. Akkuma kana immoo naannoodhaan immoo magaalotaan yoo fudhattan Addis Ababaa keessatti parsantii 54 jira, Dirreedawaan 79tu jira. So warri kun immoo warreen immoo baay'ee immoo keessatti xinnoo ta'an dhagna qabaan shamarranii keessatti xinnoo ta'an Tigraay fi Gaambeellaadha. Tigraay parsantii 24dha. Gaambeellaan immoo parsantii 33dha. Isaan kun baay'ee gadaanoo warra jedhamanidha yookiin immoo female genital cutting yookiin dhagna qabaan shamarranii kun baay'ee gadaanaa jedhamee akka biyya keenyaatti kan beekamudha. Egaa walumaa gala kun dhagna qabaan kun baay'inaan jira. Amma yeroo ammaa kana yoo fudhattan immoo gadi bu'aadha akka biyya keenyaattis haa ta'u akka walii galaattu dhagna qabaan shamarranii kun baay'ee gadi bu'aa jira jechuudha. Ilaala asitti yoo Tigraayidhaa fi Gaambeellaa kana fudhattanii baay'ee gadi bu'aadha. Baay'ee namatti tola. Dhagna qabaan shamarranii baay'inaan hin jiru jechuudha iddoo kana. Yoo immoo gubbaa deemtan Somaalii keessa yoo fudhattan ilaala. Somaalii jechuun 99% jechuun parsantii tokkittiitu hin jiru jechuudha. Kanaatti guutummaa guutuutti dhagna qabaan shamarranii jira. Hin geggeeffama jechuudha. Yoo qorannoon geggeeffame kun dhugaadha ta'ee fi Tigraay keessatti xinnoodha. Gaambeellaa keessas akkasuma Somaalii fi Affaar Harar keessa immoo baay'inaan guddaadha jechuudha. Health impacts of female genital cutting miidhaa maalii qabaa? Dhagna qabaan shamarranii kun maal fidaa? Rakkoon inni fiduu danda'u maa inni
isa jedhudha. Sana dura garuu gosa afurtu jira dhagna qabaan. Dhagna qabaanii gosa afurtu jira. Gosa arfan kun immoo akkaataa isaa orderii isaatiin gaafan isinitti immoo inni jalqabaa type 1, type 2, type 3 fi type 4 dha. Yookiin immoo clitoridectomy, excision, infibulation fi all the rest jedhamanii bakka afuritti qoodamu. Kuni keessumaa gosoonni kuni fakkeenya warreen sadan jalqaba irratti argine suni type 1, type 2, type 3 suni biyya keenya Itoophiyaa keessatti baay'inaan kanneen raawwatamanidha. Akkasumas immoo akka demographic and health survey bara 2016 lafa kaa'etti percentii 3 kan ta'an yookiin umuriin isaanii waggaa 15 hanga 49 kan ta'anii gosi isaaniitiin dhagna qabatan yookiin gosa akkamii dhagna qabatu isa jedhuu fi gosa isaa tokkoffaarra jiru sana type 1 sana clitoridectomy kan jedhu sanadha kan isaan qabatan jechuudha. Inni percentii 7 sun immoo isaan immoo gosa infibulation isa jennu yookiin gosa sadaffaarra jiru sanadha kan isaan qabatan jechuudha. Akkuma kana immoo percentii 73 kan qabatan immoo excision yookiin flesh removed anni kuni percentii gosa lammaffaa type 2 sanadha kan isaan dhagna qabatanii jechuudha. Hunda isaanii keessaa baay'ee hamaa fi inni baay'ee cimaan yookiin rakkina qabu gosa sadaffaarra isa jiru sana yookiin infibulation isa jennu inni baay'ee gosa isa hamaa fi isa rakkoo fiduu danda'udha jechuudha. Warra kaanii wajjin gaafa wal bira compare goonu jechuudha. Isaan keessaa biyyoonni fakkeenyaaf yookiin naannoleen akka Itoophiyaa keessatti argaman eenyuuf gosa sadaffaa kanaan kan geggeessan isa jedhuu fi Soomaalii, Affaarii fi Harar region warra jalqaba isinii kaase sana persentiidhaan illee olaanoodha. Iddoo baay'inaan kan dhagna qabaa shamarranii kana geggeessan jedheen jalqaba isinii kaase warra akka Soomaalii, Affaarii fi Harar kuni baay'inaan gosa sadaffaa kanadha yookiin immoo infibulation kan jennu kana kan isaanii geggeessan jechuudha baay'inaan. Akkuma dursee isinitti himuu yaale dhagna qabaan dubartootaa kuni rakkoowwan adda addaa fiduu danda'a. Rakkoowwan inni fiduu danda'u sana keessaa inni jalqabaa severe bleedingidha yookiin garmalee dhiigi dhangala'uudha. Garmalee dhiigi dhangala'aa infection illee ni uuma. Infection meeshaa isaan ittiin dhagna qabatan sun garaagara ta'uu danda'a. Hawaasa gara hawaasaatti yeroo sana dhukkuboonni adda addaa qaama saalaa ishee sanatti darbuu danda'a. Inni biraan pain during sexual intercourse dha. Yeroo wal quunnamtii saalaa gootu dhukkubbiin itti dhaga'amuu danda'a. Maaliif fedhii iseedha kan citu fedhii isee irraa kutanii akka isheen fedhii qaama wal quunnamtii saalaan godhanne gochuudha. Inni biraan immoo delivering complication dha. Yeroo da'umsaa irratti rakkoon ishee mudachuu danda'a. Yeroo da'umsaa kana immoo rakkoon ishee mudatu inni jalqabaa ofii du'uu dandeessi, mucaan du'uu danda'a, yookiin lamman isaanii wal faana du'uu danda'u. Akkuma kana immoo feestuulaadhaaf illee balaa akkasiif ishee saaxiluu danda'a. Inni kun fiizikaalii yookiin qaama ishee irra wanta ga'udha. Akkuma kana immoo psychological problem illee jira. Rakkoon psychological jiru. Inni kan biraa factors that encourage female genital cutting. Namoonni maaliif dhagna qabaa kana godhu? Maaltu dugda duuba jira? Maaltu jajjabeessa? Dhagna qabaa kanatti maaltu isaan kakaasasa jedhuu fi why do people practice female genital cutting? Maaliif dhagna qabu namoonni isa jedhuu fi wantoota gurguddaa lama isinii kaasa iddoo kanatti. Inni jalqabaa people consider it an integral part of their culture. Aadaadhaan wal qabsiisu. Aadaadha jedhu. Dhagna qabuun aadaadha. Durbi tokko dhagna qabanne taanaan aadaadhaan ala jirti jechuudha. Kanaaf dhagna qabuun akka aadaatti ilaalama. Inni lammaffaan immoo people believe that their practice has some benefits. Akka hawaasi kun yaadanitti dhagna qabaa shamarranii kana ilaalchisee isa duukaa immoo faayidaaleen tokko jiru. Faayidaaleen muraasi jiru. Dhagna qabaa kana ilaalchisee jechuudha. Faayidaan wayii hawaasa kana keessatti hin argama. Yoo dhagna qaban yoo ijoollee isaanii yookiin mucaa durbaa isaanii dhagna qaban jechuudha. Kanaafuu faayidaaleen sun warra kamii isa jedhu tokko inni jalqabaa shamarran qulqulleessuudha. Purifying girls dhagna qabu jechuun mucaa durbaa sana qulqulleessuudha. Akka qulqulleessuutti ilaalama. Uumamaan mucaan durbaa tokko qulqulluu miti jedhu.
Maaliif dhagna qabamte malee qulqulluu miti isheen jedhanii waan yaadaniif dhagna qabu jechuudha. Inni biraan durbi tokko dhagna hin qabanne taanaan amanamtuu miti jedhu hawaasa keetti yaada. Humna qabdi garmalee cimtuudha. Baalageedha. Hin abboomamtu jedhanii yaadu akka Itoophiyaa biyyuma Itoophiyaa kana keessatti jechuudha. Akkuma kana immoo meeshaa fa'aa caccabsiitii dhagna hin qabanne taanaan jedhaniiti kan hawaasi kun yaadu akka inni itti amanutti jechuudha. Inni biraan uncircumcised girl yookiin immoo dubartiin yookiin durbi tokko dhagna hin qabanne taanaan fedhiin saalaa yookiin fedhiin wal quunnamtii saalaa ishee baay'ee ariifataa. Sanaa wajjinis kanaa wajjinis gaa'ila godhachuu dandeessi, heerumuu dandeessi, abbaa barbaadde bira deemteedhani waan shakkaniif dhagna qabu jechuudha. Inni biraan immoo yoo heerumteeyyuu abbaa manaa ishee jala yookiin gaa'illi isheen qabatte sun gaa'ila umurii dheeraa yookiin immoo gaa'ila guutuutti lakkaa'amu jedhanii waan yaadaniifitu dhagna qabu jechuudha yeroo baay'ee. Factors that encourage isa jedhu maaltu jajjabeessa isa jedhu irrattidha jechuudha inni kun. Kanaafuu dubartiin tokko yookiin durbi tokko dhagna hin qabanne taanaan gaa'illi ishee guutuu miti. Umurii dheeraa jiraachuu hin danda'u gaa'illi ishee jedhanii yaadu. Inni biraan hawaasa biratti durbummaan iddoo guddaa qaba. Durbi tokko durbummaa ishee eeggattee heerumuun dirqama isheeti. Kanaafuu malattiin durbummaa durba tokko ittiin eeganii ka'an jedhee hawaasi kun kan inni ittiin amanu dhagna qabuudhaan. Yoo dhagna qabatte durbi tokko fedhiin isheen irra ta'u waan ta'eef wal quunnamtii saalaaf hin ariifattu yookiin hin barbaaddu hin feetu hin irrata fedhiin ishee waan ta'eef. Kanaaf malattiin durbummaa isaanii ka'an keessaa inni tokko female genital cuttingidha jechuudha. Namni tokko dhagna qabaan kun miidhaa qaba. Kanaafuu dhala koo yookiin mucaa koo dhagna hin qabsiisu jedhee yoo yaade yookiin immoo mucaan sun dhagna hin qabadhu yoo jette maaltu ishee irra gahaa isa jedhuu fi inni jalqabaa social exclusionii fi marginalizationidha. Social exclusion jechuun heerumuu gaa'ila godhachuu wajjiniin jiraachuu wantoota akkasiirraa hin dhorkamti jechuudha. Deemuu hin dandeessu akka barbaadde. Sababni isaa exclusioniin irra gaheera jechuudha. Inni lammaffaan immoo gossip and insulted hasaasanii waa'ee ishee haasa'uu ishee hamachuu fi arrabsoo jechuudha. Insult jechuun arrabsoodha. Gossipiin immoo hasaasuudha waa'ee nama tokko hamachuu jechuudha. Kanaafuu kanatu ishee irra gahaa yookiin immoo warra mucaa irra gahuu danda'a jechuudha. Kanaafuu dirqama ishee maal taate jechuudha dhagna qabatti jechuudha. Gaafa dhagna qabattu immoo rakkooleen sila haasaa turre sun severe bleeding isa jenne fistula isa jenne wantoota kana fakkaatan suni rakkooleen sun dhufanii mucaa sanarra gahu jechuudha. Kanaaf akka barbaadde deemuu waan barbaadde hojjechuu lafa barbaadde dhaquuf mirga hin qabdu jechuudha. Biyyuma keenya keessa Itoophiyaa keessatti jechuudha dhiironni dubartii yookiin durba dhagna hin qabanne hin barbaadan gaa'ilaaf hin fuudhan. Akkuma kana immoo hiriyummaa jaalalummaa wajjiniin dabarsuu hin barbaadan because rakkoowwan dura dubbanne sana qabdi waan ta'eef qodaa caccabsuu sexual drive ta'uu ishee hin abboomamtu gadi hin jettu qodaa caccabsitii isa jedhamu sana waan dhaga'ee sammuu isaatti baattatee deemuuf durba tokko hin barbaadu jechuudha. Biyyoota tokko yoo fudhattanii namoonni nyaata durbii dhagna hin qabanne tokko hojjettu hin nyaatan because minyaawu maqaa adda addaatti moggaasu. Akkuma kana immoo dubartoonni yookiin durboonni dhagna hin qabanne nama wajjin walitti dabalamuun iddoo walgahii adda addaa deemuun mana kadhataa deemuun masjiida dhaquun charchii dhaquun hin eeyyamamuuf isaaniif. Maaliif akka qulqulluun taanetti hawaasi kun waan yaaduuf iddoo sana dhaquun hin danda'amu jechuudha. Exclude ta'u yookiin immoo marginalize ta'u wanta kamiin iyyuu opportunity isaan qaban yookiin carraa isaan qaban hundumtu cufaadha. Sababa maali? Sababa dhagna qabachuu dhiisaniif jechuudha. Kanaafuu dhagna qabachuu dhiisuun durba tokko yookiin shamarran tokko rakkoowwan hedduudhaaf ishee saaxilaa jechuudha akka hawaasi kun lafa kaa'utti. Asirraa wanti nuyi barannu inni jalqabaa female genital cutting inni jennu kun aadaa booddeettafaadha. Akka anthropologiitti
yookiin akka nama anthropoloojii baratee tokkotti yaadi kun hawaasa biratti fudhatamaa qabaatu iyyuu malee hawaasi kun akkasitti haa yaadu malee miidhaa baay'ee qaba. Kanaaf kanarraa barannee hawaasa aadaa akkasii kana aadaa edee faayidaa qabadee fudhatu kana barsiisuu itti immoo miidhaa akka inni qabu itti agarsiisuun immoo gahee keenya jechuudha. Kanaaf kana barachuun keenya wantoota aadaa booddeetti hafuu akkasii kan akka nuyi sirreessinuuf nu gargaara. Barumsi keenya kana fakkaata.